ETV afaan Oromoorraa dabareen kan odeeffannoo ispoortiiti. Odeeffannoo ispoortii keenya ammoo ispoonsara kan nuuf ta'e baankii Awaashidha. Baankii Awaash guddaa galateeffanna. Walmurkii Betking Premier League Itoophiyaa 7-8ffaan kaleessa walqixxee waliin kan taphate Bunni Itoophiyaa 1-0 yoo injifatu har'ammoo Adaamaa fi Arbaa Miinci tapha isaanii tokko qixaan xumuraniiru. Bunni Itoophiyaa walqixxee waliin morkachuun galchii tokkicha Wiiliyaam Salamoon galchin injifachuun gara sadarkaa arfaffaatti dhufeera. Liigichi har'asitti fufuun sa'a 8 irraa eegaluun walmurkiin Adaamaa fi Arbaa Miinci gidduu itti taasifame tokko qixaan xumurameera. Taphicha Arbaa Miinci galchii Eriikaa Paayitoon daqiiqaa 14 irratti galcheen dursaa turus Daawaa Otteessaa tamdiidee goolamee daqiiqaa dabalataa irratti galchii qixxeessituu Adaamaa galchuun taphichi tokko qixaan xumurameera. Sa'a 2 irraa eegaluun immoo Jimmaa Abbaa Jifaar sabbataa waliin taphachuu irratti argama. Taphni gareewwan kanneenii lameenii hanga ammaatti galchii malee 0-0 taphatamaa jira. Jimmaa Abbaa Jifaar murkii bara kanaan taphoota 7 taphate irraa qabxii tokko qofaa argachuun sadarkaa dhumaa irratti argama. Going this away possession, and now Ethiopian Bona can't come forward. He's Abubakar Nasir. He's got support with Wiiliyaam Salamoon, who runs into the area. Wiiliyaam Salamoon! Walmurkii Premier League England 7-8ffaan taphoota irra taphatamuuf sagantaan bahe jaha keessaa taphoonni 5 sababii weeraa vaayirasii koronaan haqamaniiru. Liigichaan har'a Arsenaal dirreen alaa Liidsi waliin yoo taphatu, borommoo taphni Tottenhamii fi Liverpool gidduutti taphatamu ni eegama. Dabalata qabna.